garuu dhugaatti dhugaa baana harmi dhalaa kun ukkulii miti uumamaanu. Ukkulii miti ilmoonis ilmoonis kaate kan dhufu sammanii kan dhalaa. Harmi dhalaa ukkulii miti. Ilmoonis. Harmi dhugama ka bitaa kana irra na guddaa amma. Dhiis harma guddaa naa seeni harma guddaa naa seeni dhiis. Dhalaan harma guddaa qabdu jannata seentii barabbaleessa kiyya ani harma guddaa kiyyatti hin qaanfadhu ittiin hin boona dhalaan marfee waamee gadi irratti bara harma harkachuudhaaf. Garuu ishiin bara wallaayi waardan tun bara ilammatti bara tokko dhiirana garree irra ilammatti wallaayi lameenu dhala qabdi. Dhiirana gadee dhiira kam. Jaarsa kofuutee dhalaa irraa dhaloo kirti. Dhalaan oolee tanaaf bar jabduudha bar dhalaan oolee tun deeyyi baamti. Dhalaan oolee tun jajjabduu dhalaan oolee akka haraashiin namarraa dhalee fi bara rakkoo san ta'e bara hoo isii galtee ati. Wayi nyaanni kiyya gubatee yaa waardaatee. Wanni siin jiru maalif ilmoon harma lameen walqixan hoone harma tokko qofa maa irra jaalatti siitu hoosise gaari. Ani dhaan rakkoon tiyya maali beeta asiin harma itti kannaatiin asiin abbaa jakkachuun aboo eessa jirtanatti hin dhuftu aboo marreen fiddu jaal kareerraan fadde asumaa isiin kana ooti. Akkas taateedha. Akkas amma dhaggeeffatu ani akka obboleessan silaa jettee dibbi obboleessa dhugaa sii ta'a rakkoon qabu obbolummallee dhugaatti ani naaf waardanii obboleeyyani jara kan jiru of koorsi laala wallaayi faraqati yaa yerii irraa nafina odeessu dhageesse. Hayyee isaa obboleessa kan qaalii. Warra tiktok kanarraa odeessatti fuudhisiin jedhee eenyu natti fuutame. Mee naa laali gaa obboleessiti yaa meeti. Wallaayi ani warra tiktok kana siin hin fadhu. Mee wallaayi jibe. Wallaayi siin hin fadhu. Maali? Magaalaa tiktok kana inuma siin hin fadhu waan. Mee wallaayi jawaar jee waarda. Wallaayi dhalaa tiktok siin hin fadhu. Maalaan tiktok baala keessa na guddaa. Noo maal dhalaa namni hundi mataa shiir godhe maal tiktok irra biizii taati moo jaarsaa wajjin biizii taati. Gaarummaa sana gaarummaa sin gaafanneera. Ee hin fadhuun dhalaa tiktok dhalee dur salamtu waan maal jechuun feeteetee lammasitti gara galiin gaa. Angaruu timireen fuudhuu fadha beektaa. Timireen jaartii namaati gaa. Jalaa baafnaa qoye jalaan baasa. Anuu guzeen jaarseerume wallaayi tiktok hin fayyadamu wallaayi hooqasan billaayi. Akkamitti silaa kun? Maalifin dhalaa tiktok hin fadhu sin jee dhalaan jaarsa amma tiktok biizii si godha mataan isa tuu tiktok jaarsa jee. Haa jidduu takka faa araaraa na teessuu si na ta'e. Wallaayi tiktok araaraa na ta'e. Tiktok kana guddaa namni hedduu si madaala nama hedduu gasi buusa nama hedduu tuu jecha hedduu si hinjaa. Nama siin geenya siin qixxaata tiktok kanarratti dhalaan akkaan hin fadhu nama wanta kana jiru wallaayi. Nama siin beenna si madaala malee nama siin beenna si madaala. Wanta jaa malee guyyaan jaarsa harkadhe jaarsi xiyyani kaan irra godhe wallaayi tiktok kana dileetiin keessaa godha. Akkamme? Siimee bakka wallaayi. Yaa gaafa jaartin naa dhuftee bargaa tiktok wajjin dalaga. Aadaa maarree jiraatu. Dalagii fakkee siin dalaguun qabdu. Garuu waan dabar gaa ila ammatti namni jaartiti yan beeku waan. Akkas tu gaarii dabaraa. Jaara sana si garsiisa mee jaartiti har'a jaartiti yan si garsiisa hawaasaa mee namni dhibbi sagalee kun laala. Ate amma gisee jaarsa jedhamte tiktok ni galee. Na waan daa jaartiti yala. Maal jechuu feeteeti. Waan daa jaartiti yala. Maal jechuun faranjii dhaasa. Maa faranjii dhaawa. Oo deemnu irraa deemnu muudii qabatate. Yeroo dawwalee sadageessu. Viidiyoo as baase akkasii nu agarsiise faranjii footoo ta'e wal bira qeessee muudii dura qabata. Wallaayi faranjii miti. Haa yeroo dawwal irra geessise. Artifishaala baadhan san kaayyatte gaafa bara artifishaala kanan beeku rakkoon. Waan fardaa san kaayyatte haa artifishaala maal jedhiin ka artifishaala biyya kana. Kaayyoo godhatte boo kaayyoo godhatte. Homaaree homaaneeri. Kaayyoo godhatte. Nama akkasiitiin miti kaayyoo godhatte. Kanaaf mataa isiiti. Akkas ishee goddeetti nuti nu shawwaddu gaana torra magaalaati.
أين رأت الدولة؟ مين رأت الدولة؟ انتل نانجاتكو جذبان انتل ديم انتل انتل نما نينجان انا مو انتل انتل غربا قيا نما نما نجون فدما زوتا كان من خي قيا تا كاوجل ولا برنتيا غزي سلك بس خيا اد غيا لو بدل خيا ومن جا خا غزي سلك ياس نبرتي مفر نما كستو مودال مفر انتل بديتي ني لبويه نانجيلا كان لبويه وردايه فالانجا اني زي وارد رغبت هي موسيقى لينك هي انا جار انا جار سقي يا مام قرب دري ما دستي او تنتم بدو سكلي تي تو بدو فكاتي فرا راجو في ايمو ايمو توني في فوتو سو ورتي دي انت دي ما امباشي انا فرا مرتنا قاسي تات غون واري سو مالا تكس جوتو ايه وردان سالين جي كبره دكي دي أكنت جين سنجر أنا ك أنا جا صحيح جا ما أكنت جين سنجر نرادي جا تاو أي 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 الناس اللي تنسوا ما تكمل بيتوا ما بدو ما سيطرالي هو تو صار بردشة تقالي نسير لنا كاسي ستيبر ها ثور لين بيجي أنا سنجر أنا جا إتنى بار نتنا نيبر سلطة سيسون كديار أي إن جن جن تاسلطة لين جي نكيره والله صاحب ما برنا لين جي لاو خنافتي هاكن نارسيه نجار صغيتي مال فيتري ورا خربي خميتي سين ارغي بي خميت كم سيداري وردا اهو دم بدو جي مال نظر تونال فوتو دي نغرت ستيفي اسي ورتين دي من سكيسين مونماتي فوتو دي نغرت ستيفي ها سوني سو ورتين ديو اوكي اسي سن ترو غرتين دو ولايه ترو غرت دولي في ترو ما دو غاسن في ترا ونين تابتين نجي بر افدورتي وصواتو جراغ زي كنا سقالي بر يجي اكنا هاسي اكنا جي اكس دو جراري يرغ زي كنا وصواتو جراغ خاصو دي ديو زنجلا تون خاصو دي ديو جلا ويدا لما يبسا جانا جنتر ويدا لما مطا بسي جانا جرانا دي بيوارا تنقاسو تدي دابا ردا والو جرام بس لا لا.